Shama kam jirtu da wuttota Oromia Media Network kun kopi kenya odessale kenya ratin imota gara gara kamna biya kesa fi biya alati wani lalu kamna Abraham Birru kuyo ario kasmas ani huningidasi waline tura gairon kun yero ganni darbe boka barratit tijia majiru taunis wali kabate baga boka barratit nagadan chetan jechu barbana ga Abraham ke sima gara ke san kanatte marra egale boka birra kana sima chuda wonte gara gara ko pin gara gara ni tasi fama e me wanu inde gobe tujira ase sa jira ase san kuni kuta horo me gara gara tuma gara gara kaba ababile sinjeru kame sinjeru asesa sinjeru shinoye sinjeru kadwar tota sirbe kuni war diramo gobe sirbu birran yero update yero ifati sanafi akasin simatu ichuda kesu magaragid wale soromiati ega kan ma wale kabate sirbo ta garagara kesu ma kan shamarranin farfaman argur retti kan jiru klippi wona garabora najira la lakwan nadan jirtu farud ma simanna bo qabra kan lalchisuda shamarran kesu ma garagid dugala oromia gara salaale fa kasmas shoale taaf dowan brotti farfa mankeesa wa muraasa sirbota tibana bankeesa ageenye ulitta deebe
gafarumi dagada wan garagara of kesa qaba sese go farego ta brambari teyona jechudane shamarran hala kana ne birra kanisani simachurti argamani wan garagara of kesa qaba ga dawatoni kenya gara youtube de mate ilala go tu sajechu barbana ada kana beksisuf gudisu ofisi sochin garagara antas famajra uljejebe suni gari da kalma wal qabate rejju fajra jil oromo enne guddan oromone milionotan ratte e walette kabame dimmasa befa adaf dudasa egeten etibatu recha kanafis moga kopingara garantas famatro e guyoni dibayu yeletre irechi kun gara kib oromia boranaf gujike satti dibayu edanin gara oromia ba fi gidwale sakasumas gara kabat kajirutu war irese yokin irechi jedamale even oromoni borana kani Nairobi Kenya Tana River isollo fi kutale marsabit Kenya kesa jiran ibayu jedanin irechi bakki garagarati maka garagara gabechu akuma jila garagara chuda amma kutale oromia garagara kesa ti kopi kudda kesa jiran namni resi kuni midagina oromo kai targetuda sura wan garagara arga turre online de maturani ado edowata ya ado sura ndabare irecha jolen dura jala ko kopofte wa kopi mimmi aga go churati kan isa narga mimmi daga go churata argamu imbe nakini tqabaja mu fjire imbe no irechechun by the way afani khuta akuma abraham yed bakagargara magagargara hakabatu male jechi wali gala dunyari timbe tokuma rabb gala to fachu thanks giving ceremony umata rabbi wan ka wan na khinitef wagagutu khamidan amatellen go tara gutat khalon dalani fillen khawan dibi argatellen qamin dan dabale fimelle hundu waltdufe kharab bitgala tuwfat bakmal kada kani oromo khisatammo ada guddo umati oromo wardqab sirn gudda oromo qabte khisa inni mataqarati wagot bayef barmoto tarjal qabe wan kan chapsof guddo yalin gurdon godamte tatulle dibe dufe sena khisatti yero jijirami dufsoni garem bilsegnaton umati impres godo yero finne nam gadifsun ricardin jabanga fascal my by the by inna motakin bakto ko walte dufa murrech finfinele wagadi bafa imbo debia reisun rat by the ragato ko walte qabade ture sena bi ethiopia khesat wagota afurtaman dabran ceremony na motla kopsan olano rat argaman jeden ricard godani arge ture wariwan kana gafas wanni fudat national geography kunfan maljer seta data walte qabate gafa bi ahmadi dire maskala walte qabani bombi darbata me dan sani umati ethiopia hundu walte dufe miliyena afurita chiratermati gafa baon biigala mo miliyen jatermati umati romo qobabe irechi kabawo sun double dae miliyen kudani lamatermati dan magafin finne khesa miliyen kudani ag miliyen kudani lamatermati wagala me soratamo nam dibshani gadi tirmate yecho irme irra targame yecho khanafu walte dufe ne saratti wagasa deso wanta ofjira ado gababsin ratu banina tola donda barregar wanit ega jila gudda ture rechi barakuma lama fi kuda sagali sin kuda saddim kuda sagali fakkata kuda sagali da hero rechi finfinne etide beje chuda undike nya gammachu da ni kan ratte koda fudanne ture hata uti nurka hin tursine sirni angor jir holit qabama oromo kan hin jallenne kun rechi kana daddabsu da an wogga darbe wontanne goda ino bekna rechi kabine fi rechi daballe tay te kan darbe rechi bara darbe hangabbo tingadalle ra uguramu tonta ga eda umman oromodan olit is abotinga da worum tijila kana geesen le hangara guramutille sadar kaga antuture ammas kana gochu da fi halon ni gara gara de ma kajrani da de fannoni kamnu kana mulisu ru man oromo kan hayyamu qabaho wanta jedu amuma walga facchu fi rete tiye fannodan hojjechu barbaaj sar jede ya da wanta tidabaltu ay jila bara darbe olalte recha 2020 kam borakum ma fi digdama baji dane galature namni kansi debu magala finne ke satti ulawan gara magala tsenan unduma ugurato ran dergesa manguddo abboti gada hawan dardar mara ak magala sen do waturani war magala senelle bakke won gara gara ti policy dan gara taxi rawo de maturan magala finne ke so anjira cha turef jal bulti recharat na mota bakke fata ada ufatan walikabani even war magala finne ke sajiratan kunille mali salpin yak kana motuman uji yak kana hawan ila hawan dargagesa fi jolleti tikko recha dufte wali qabani timarsani akwan shoror kesa qabde akwaye kamati dalaga turte ol magalati garentu garena angora jirtutuni kabaja oromo qabdu na umma oran qamne even by the way warbi ijaru lemiti kayon si bi ijaru fakatulle aya
hoji salpina waan mootummaan madaale waan kabaja ummataa fi kabaja biyyaa hin madaale mara dalagaas geessechu topic baayyee harka qabna gabaabsee buusatti waneedha baajiin seenanii jettee irreechachuun akkuma inni namira biinuumi dhalli nama cufti oromoon dhalli nama cuf inclusive godhe ofii qabata dhalli nama cufti harab galatooffachuuf barbaade irreechirratti balbalti bana aadaa oromoo keessatti seera oromoo keessatti aadaan dhoortiin jirti baajii bilxiginnaafiti. Bilxiginnaa murnu wayii irreechi kaadiree jechetti natti tolee jira irreechi waggaa dabre irreechi kaadireeti irreechi waggaa kana ka kaadiree gad godhuuf yaaliin hin godhamti jechuudha. By no means fudhatam hin qabu jechuudha tanjal sararree uummata keenyatti immoo qabne maaliif fudhatam hin qabne koroonaa jedhanii yes koroonaan hin jira nama dujjeese taatullee koroonaan yeroo hiriira bilxiginnaa torbaantu guyyaa lama yaamani nama hin qabne hamaani nama hin goone guyyaa oromoo walitti qabamu callaa koroonaan hidhamtooti koroonaa cufti hidhaa gadhiifamti hin beeku. Kunam diraama bilxiginnaa kan nyaatame bilxiginnaan diraamaalee taphachuun beektu oromoo cabsuuf karoora isin gootee deemtu waan taateef amumarra qophaa'a irreechi bara kana kan irratti yoo hum 12 waggaa lamaan dura dhadhaam agduru ittiin kabajnu qabnaa jenna. Egaa ajandaalee hedduu of harkaa qabnaa dhimma irreechaa kana itti fufinsaanii kan irratti dubbannu waan ta'eef har'aaf bulfannee gama ajandaalee ijoo har'aaf qabannee dhiyaannetti haa cinu aartiin oromoo mataa ol qabataa jira. Dhimma kanarraa bal'inaan yoo dubbanne gaariidha jedheetanii yaada gama kan biraatiin Beenishaangul Gumuz keessatti gaagaama hamaatu dhaqqabaati kan jiru dhimma kanas gaggabaabsanii irraa ilaalla. Abiraamaan dabalatu. Miidiyaan guddaan Ameerikaa CNN waa'ee Abiy Ahmed keessumaa dhimma Abiy Ahmedii fi hooggansa Abiy Ahmed ilaalchisee xiinxala dheeraa kan gaazexeessitooti xiinxaltooti namoota siyaasaa bebbeekamoon diipiloomaatonni irratti hirmaatan baay'ee barreessee jira. Waan sana irratti naasofna achiin deebinee immoo gara baha Afrikaa dhufne. Waraan Tigraay illee hin qabna. Waraan Tigraay keessatti TPLF namoota 150 caalan beelaanna jala du'e jechuu jira. Waraanni Tigraayitti fufuu dubbatama miidiyaaleen Itoophiyaa juuntaa dhabamsiifnedha. Loltoota hedduullee leenjuu jirti waraan Itoophiyaa bal'imnee walitti qabna. Yeroo arganne immoo gara Somaaliyaattis hin ceenaa. Somaaliyaan gaagaama siyaasaa keessa jirti. Egaa yeroo ammaa toorumaa filannoof qophiitti jirtuuni. Taateewwan garaa garaa biyyattii gara gaagaama siyaasaatti geessan irra deddeebiidhaan mudataa jiru. Kanas ni ilaalla. Hanga xumura qophii keenyaatti nu faana taasisaniin jenna. Egaa akkuma inni duratti kaasuudhaaf yaalee aartiin Oromoo keessuma gama muuziqaatiin wanti jiru yeroo ammaa dadammaqiinsa guddaatu irraa mul'ataa jira. Mataa ol qabachuu eegalee jira jechuudha. Akkumatti kalee. Soduudhaan nutti himte tarii egaa yeroo qaroo yookaan mataa aartii mataa muuziqaa oromoo jedhamuudhaan nama beekamu keessuma dhaloota ammaa keessaa jechuudha Hacaaluu Hundeessaa yeroo galaafatanitti yaaddoo guddaan tureera akkumatti kaleessaa nuuf kaaste haa ta'uti wareegamni yookaan ajjechaan Hacaaluu irratti raawwatameenu xiiqii guddaa uumuudhaan gara wallistoota hedduu horachuutti. Hojiilee aartii hojiilee muuziqaa sadarkaa isaanii eeggatan gama horachuutti waan cee fakkaata dhibbanuma hojiilee haaraa garaagaraa ilaalaati kan turre sirboonni kiliippiiwwan mimmiidhaguudhaan qophaa'an kanneen akka leencoo da'ee fa'in yookaan leencoo gammachuu fa'in sirboonni dhihaatan darbee ergawwan siyaasaa jajjaboo kan of keessaa qaban kanneen akka sirba keekiyyaa fa'isaa fa'iifaa hedduu isaanii kaasuun ni danda'ama. Egaa asirratti uummanni keenya kan hubachuu qabu maqaa weellistoota yookaan weelluuwwan waggaa kana keessa ba'anii hundi tarreessinii darbuun ulfaataa ta'uu danda'a. Sana nu hubadhaati garuu dadammaqiinsa gama aartii gama muuziqaa oromootiin yeroo ammaa mul'ataa jiru kanarratti haga dandeenya haga yeroo nu fayyamte haasofni darbuun gaariidha. Galatoomiyyuu dhingidaa muuziqaan oromoo wareegama Hacaaluu Hundeessaa booda maalirra jira kan jedhu kaleessa guyyoon akka gaariitti xiinxala barreessee ture odeessa oduu keenya kaleessa keessatti siyaasaan Itoophiyaallee wareegama Hacaaluu booda seenaan siyaasa Itoophiyaallee boqonnaa haaraa seenee amma immoo haala amma keessa jiru yoo laaltu aartiin yookiin muuziqaan oromoos boqonnaa haaraa keessa seenee jirtee wareegamni Hacaaluu as turning point bakkee ka'umsa cehumsa jettee fudhatu hin dandeessaa. Hacaaluun maaliif as keessatti kan jedhu tokko Hacaaluun dhaloota kana keessatti nama dura deemaa mootii muuziqaa ture shaayii jennaan gara keenyatti shaayii jechuun nama jidduu sirba baasu jechuudha. Sanaaf wareegamni isaa tokkoffaa aartii oromoo irratti baay'ee rifaatu guddaa uume. Lammeessoo immoo kaampii qabsaa'ota oromoo namni kun nama muuziqaa qofa osoo hin taane qabsaa'a oromoos waan tureef karaa qabsoo oromoollee
gapiokin rena gudatu uma mejeramet ba irifatu gudaume oromo na koli galatti nama jabawa nabef rifatu gudatu uma me hata uma le inni waregame jiala mason gunne nami jaban arti tokko kekiya kajedan kekiya badada sirba barrak jero tokko base itansemmo sirbu sun ice breaker iture oromo almost ba relief argate chulande sirba kekiya boda ittanudan galma duga kajeru ittika tafari birra wala garra galana garom sa darbela la andualem kondala kafaisa furi maltu jira gada hamda sagli lencho gammachu kekiyan radebe madako kajeru base dubartota ke sammo margitu warkina ka ak obomboletti ijollen amma youtube gubbajira ka digital media gubbatti beknu bayen sani sirba muzika ethiopia ke satti standardi sa ege basu jal qabani kun dammakina gudda ume biya san ke satti oromo mataul qabate chu akagari amma asirawani gudon to kargo kamno ethiopia ni muzika ko firratti miti ethiopia bi cubuni jaram tiro bayer de debne dubacha turre nami cubuni jaram yo nam taw danda bi taw danda yo kham matan qabu matachun sammu yo khanar kin qabu echo cubam to takas rabbi yo khanar kdogwa yo khan sammu do cubbama bombi darbachu fede bombi injalqab nam dibidatte halel undurat arkisa fute dem cubbichota ethiopia yeroba ye umat romo khan target gote hayyot beha gazete setaw danda artistot arde ko famet yeroba ye halel lan rara wata matre e bisa dunya fach fayu jesani magal finfinne khay arkisa turaniecho murni gafa si jes wayane mastermind khataatu male arki target gode jes kha jesisa tur opdio bilsigna khaqalu ndesa jes abi ahmed bilsigna Acaalu gaafi jeesan artiin oromoo hin baddii nyaatamtii armaan booda oromoo matool hin qabate jedhanii turan yeroo tokko tokko dogongori kun hin hojjetamu. Warri Itoophiyaa kun oromoo miidhuuf jedhe walam hojjate. Oromoo kaan hin ijjeese kaan hin dhaggoore. Nam mataa nam jajjaba tokko jeeftu jajjabdoota humna dhalata. Kaan lammeessoo hidhaayyoo gurtu oromoon hedduun achi keessa qaramtee baatee jechuudha. Adoo beekan isla warri Itoophiyaa kun oromoo jeesuummaa lammeessoo oromoo hidhuummallee jechuudha. Bikoos bombii hamamtu achi keessatti ofirratti oomishan. Artiin kan wal qabate isa yaa'u kaaftanii jaalawwan xiyyeewwanii fi Abiraamii kaaftanii halee irra dubbanne wanni tokko kan xiqqoo gabaabsa irra dubbachuu barbaadu. Artistoota oromoo lakkoofsaan kumya caaltan kum waliin taate cufti isaanii qaroo cufti isaanii beektota dandeetti gugurdoo qabdi jechuudha. Hunda maqayaa mun dandeenyu fakkeenya oduu daqiiqa shanii yookaan daqiiqa jaha keessatti yookaan odeessaalee saatii tokko keessatti artistoota oromoo kan guutuu maqayaa amne sirbisaanii affeer hin dandeenyu garuu hundi isaaniiti kabaj qabnaa jechuun hin jaalan hin kabaj miidiyaan OMN akkasitti ilaalaa jechuun kanaafuu kakalees kaamni suni sirboota dhiyoo garanaanan kaamilooman kaawumati baay'een daawwatan jennee baamni malee artisti ekskuluud goon hin qabnu gaafuma uummata irratti hundoomnaa dhammu akkam goone artistoota 2021 heebbaan. Tasore yenne yaayu dhiyeessine artistooti sun taumisanillee beettanii taaftallee karaa dhibiin fuulduraafitti jabaanna artiin oromoo akkuma jenne ta durii caalaa jajjabduu dhufuu jira artistoota jechuun maal raagaa piriidikt goote waan fuuldura jirti himti waan uummati kee dabre seenaan yaadachiifti fakkeenyaaf sirba booda irratti itti deebina sirbi caalaa daggafaa keessatti sirni naaf xanyaa teediroos hidhee sirbinni sirbiin beettanii 2020 keessa ittaansee maal taanaa. Waan jiru garfurmaata kaayee eenyu mucaa mataa yuuba kaan kaasi qumaara kee falmata kabbadee qabachuu dandeenya falmata kabbadee kaasi qumaara kee jechuun waan ardi Itoophiyaan itti deemuu jiru dursee raagee jechuudha artistiin raagaa artistiin istooriyaas artistiin barsiisaa artistiin waan ardi jiru dhugaa uummata dhaabatee kaayee waan taateef kabaj guddoo qabnaaf jechuudha yoo oromoo tan cufa ulfaadha inni waan jiraatti dara. Ega hojilee aartii mimmiidhagoo keessumaa gama muuziqaatiin yeroo amma bal'inaan mul'ataa jiranii yookaan maal jettee dambalii uumaa jiran aartii oromoo muuziqaa oromoo dhuunfataa jiran sodaachisaa weeraraa jiran kana keessatti eenyufaatu qooda qabaa carraa kana jedhu kanaan weellistootaan alatti weellistootuma qofa beekaa namni baay'een fuuldurarratti namootuma qaamoleedhuma muraasaa tuttuquudhaaf namoonni walaloo barreessan yookaan walaloo qopheessan kanneen akkasimeetu fa'aa yoo isaan geetaa humfaa hedduutu jiru namoonni walaloo qopheessanii hojiilee muuziqaa kanaa fi gama daayireektingiitiin kanneen akka amansiisaa ifaa kanneen akka leencoo fiqruu kaasuu ni dandeenya hedduun keessan jirtu ammas kan maqaa hin kaasinee jirru jechuudha gama muuziqaa qindeessuutiin kanneen akka teedii moos hojiileen hojjetaa jirtan baay'ee waan dinqisiifatamudha dhaabbileen akka viizhin intarteenment yaayyoo istuudiyoo fi kaakaafaan kan kana fakkaatan hedduun keessan gama indaastirii kanaatti cabsitanii seenuun
keessan baay'ee hojii miidhagaa akka arginu akka daawwannu uummanni Oromoos gama kanaan haamilee guddaa akka horatuu fi wanti bu'aansaa mul'ataa jira jechuudhuma barbaadeetanii kaka'umsi akka waliigalaatti weellistoota qindeessitoota ogeeyyii muuziqaa dhaabbilee guddina aartiif quuqama qabaniin gamaa gamanaa mul'ataa jiru kuni dadammaqiinsi yookaan fooyya'iinsi gama aartii muuziqaa oromootiin akka mul'atuu fi warraa sababa ta'an keessaa muraasadha. Muuziqaan beekalee akka miidiyaati hojii tiimoorkii tamma ana yihuun ingidaa guyyoo waariyootas jira malee duuba keenya gareen akka nu qilleensarra baanee meeseejii kana uummataan geenyu kan gootu baay'ee jira garee teeknikaa garee sagalee fi daayireektingii jechuudha. Muuziqaan illee akkas amma warra fuulduratti baanii warra shubbisan warra sagaleedhaan waa godhan warra san beeka gara caalaa uummanni garuu. Hojii muuziqaa tokko keessatti nama baay'eetu itti dadhaba sana beekuu qabna warra sanas warra maqaan illee hin beekamne jira beeku. Sanaaf hunda isaanii kaasuun yeroonis siin ga'u haa ta'uuti garuu muuziqaan Oromoo maaliif akkas dadammaqe ka jedhu amma daayireektara tokko wajjin haasawaa ture ganama kanaa tokkoffaa. qabiyyee irratti hojjetamaa akka jiru naa kaasee namni kun beesikalii amansiisaa wajjin haasawaa ture amansiisaa ifaa nama sirboota Haacaaluu hojjetaa turee fi sirba galaanaa amma daayireektii godhe jechuudha hiriyaa piikchers kan Andu'aalem illee kan Andu'aalem dabalate tokko dandeettii ajaa'ibaa ijoolleen qabdu baa jirti naan jee ijoolleen kun qabiyyee muuziqaa jechuun sirboota aadaa Oromoo hawaasa keessaa fuudhanii akka gurraaf tolutti tolchanii. Warra daayireekt godhu wajjin warra muuziqaa barreessu faana warra walaloo hojjetu wajjin warra qindeessu wajjin wal ta'anii muuziqaa yeedalloo akkasumas walaloo bareedaadhaan akka gurra hawaasaaf tolutti hojjetaa jiran uummata keessatti dhageettii akka qabaatu hawaasa keessatti penetireet godhee gabayaa keessa akka seenu kan gochaa jiran dhaloota haaraa dhalooti kun immoo dhaloota Haacaaluu Hundeessaa jechuun hin dandeessa. Tokko isa kabiraa immoo viizhuwalii wanni jira amma jiru. Daayireektingi irratti karaa teeknoolojiin amma muuziqaan irra ga'e Itoophiyaa keessatti hiree guddaa banee jira jedhanii keessumaa muuziqaa Oromootiif. Muuziqaan Oromoo tokkoffaa dargaggoota dhaloota haaraa kana baay'ee ofitti dabalaa jira. Namooti baay'een yuutuubii gubbaa deemtu sirbooti afaan Oromoo viiwuu daawwatamummaa guddaa fakkeenya amma sirbi keekiyyaa sa'aatii 24 keessatti. Amma guyyaa irraa 500,000 daawwatamee jira erga bayyama guyyaa lama. Kanaaf dhalooti akka kana guyyaatti viiwuu guddaa keessummeessaa jiru kan sagalee gaarii qabu kan qabiyyee sirba gaarii hojjechuu danda'u baay'een dhalataa jira. Suni tarkaanfii guddaa sirba afaan Oromoo keessatti fidee jira. Kalammeessoo immoo aartiin Oromoo keessuma kan muuziqaan tantaraan dura dhabe intertainment kampanii akka kana fakkeenyaaf durii mana muuziqaa Abbaa Gadaa jedhamtu ture mana muuziqaa Bilisummaa jedhamtu ture xixiqqoo naannoo Markaatoo kanatti mana shoppii xixiqqoodhaan warra hojjetan ture gara caalaa jiyaant ta'ee warri hojjetaa ture kampanii guguddaa warri qabu sirbitoota afaan Amaariffaaf warra hojjetani. Amma diijitaal woorlidiin kun dhufee ijoolleen baay'een kampanii akkasii kan akka viizhiniifaa hundeessanii. Viizhiniin tokkicha malee warri afaan Oromootiin hojjetan baay'eedha warri akkasii dhalachuun moor muuziqaan Oromoo akka dadammaqu godhee jira jedhan. Yaa amanni guddoon diijitaal haayitis waan gaarii diijitaal hojii miidiyaa guutumattu hojiin fiilmii miidiyaa muuziq daayireektiin kun cuftin hojii miidiyaa wal qabattu wal fakkaatti ujummaan nu hojjan kun iyyuu televizyiiniin durii ta'an irra. Am duraa dura televizyiiniin jiraachuu baattee hojiin hojjechuu jira kan namni tokko ni ilaalu. Amma maal ta'e diijitaal eejii jijjiirame jechuudha. Wanni cufti telefoona harka qabdu bilbilii ismaartifoon waan guutuu achumirraa wanni ta'a jechuudha. Haan ammoo namni deemu cufti artistii ta'e jechuudha. Artistii ta'e hojii artii tanaa paanshiin ijoolleen amma feesbuuk irratti argitu yuutuub irratti argitu tiiktook jedhanii waan dhiyoo dhufu chaayinaa kan irratti argitu cuftisii sirbisii yoosiin daansitan dhaattu. Profeeshinaal caalaa ijoollee ciccimtuu gad ba'uu jira. Muuziqaan Oromoolleen sadarkasu waliin deemuu irraa eeggam ture progress miidhagaa jira. Ijoolleen viizhinii intarteeyimenti callaa doon ta'inii ijoolleen armaan dur gahee gurguddoo taphatte sadarkaa kana keessa gahee gurguddoo taphatte dhuftiin jirti. Amma ammoo profeeshin nam ta'e walitti qabattee kaameeraa miidhagaa istaandaardii fi eegateen daayireektingi si laayitingi namoota waan kan keessa barbaachisa namni kalaakkoofsi hin qabne jira. Dhaabatee ibsa callaa qabullee bita hojjimata Kan cufu walitti qabanii muuziqaa Oromoo sadarkaa kanaan ceesisu jechuun muuziqaan Oromoo 1,000,000 viiwarsii seenaan beeku. Uummati Oromoo illee waan tokko hin tuffatina. Qabsoo keessatti warri Abashaa kun maal jedha yeroo baay'ee warri afaan Amaariffaatiin mammaa kunin
የውሃ ጠብታ ድንጋይ በሳል ይደን የወለር ቦሳን ቀብሶን ታንም ቀብሶን ታንጫል ትንጅር ፌስቡክ ረት ወጨነው ሙንፍደን እተ ወኒ ኳን ካድሬ ነው ደስት ኸና ኢሰናክና አኳኒ ቱላሊና ደዱሪ ዱር ዱል ቲውተራ ካንቱ ፈቹ ፍቱተሪ ማንከ ጀርማን እተ ቦቦዋ ቱርቶሮ ሞን ቲውተራ ና ዱንያ ቲ ጎልጎሌሰ የናን ጋድባቴ ቲውተራ አን ቲቪ ኢንቬስቱ ቢያል ቀብደቹ እጆ ዲቃ ጉዳን አር ኡጀርቲ ቆፋሚት ዳምሲ ጉዳን ነው በርባኑ ኡመት ሮሞ ኸቢኸ ሳብያለ ጅርታን አርቲስቶት ኸና ቦድረት ትሩፉ ደንደና አርቲስቶት ኸንጭና ዳባቹ አከሚንጭና ዳባት ቢልብል ኸንከራ በንቴ ኦሪጅናል ኸታት ባፍት ላልተ ጆለታን ቪው ኦሪ ረርጋቲ አሚሌ ሲቲ አርቲ ሮሞ ትጉዲና ኸንቶልቹ አዙም ኸም መቃፋን ሮሞ ቀበቴ ወር ዩቲዩብ ነማ ኸናን ዴቢሴ ኡጂና ሚትዳዳብ ኹንደም ፍናማይቹ ሐቅናማ ኮራፕሽናም ኢግየሳ ወሪ አንጓር ከቀብ ኹን ኢግየሳ ጄሰኛቲ ኦል ኢንታቱ ወጆ ኡጀርቲ ኸንፍዳቹኒ is excellent job guddo bonujer manis gana motumti rajresan social media te diojertan internet te diojertanis dedemmeqin sew mudan namni aka ajile arti kana boale arti kana dawotu gochudaf dedemmeqin sew mudaf campaigning gege famatro yero gara gara tiqeqni bifa gara gara tingege famatro matan salle guddina arti guddina muzika kana kesete gehe mata tata batajira namni link kesana download good eo campus e social media facebook iragaddi surra aqiyachu maratti bane ilalu jal qabunsa wellisto ta kanaf artisto ta kanaf family gudda wanta ajru da blend entertainment kanaf family gudda ta wanjru da duran sirba oromo milena tokko galu yokan sirba fan oromo milena tokko galu arguni baye waraji ture amagaru gar milena sadi afurif sana oliti you can de majran tujru ku wan baye na majejebe suda guyotum rasa kesetti dawwattota miliyonan horajju jalqabani rusirbonne kenya kuwane garida sirbi oromo woregama artista caalu hundeessa boodade biye mata ulqabachun arti qofa keessatti miti beekte kanine dedemmaqin sew siyaasumti oromo mataansa mata keessa rukutame ture sanan walqabate woregama caalu sanan walqabate hayyoonni siyaasa hidamani hidatti guuramani dhaabbileen siyaasa deddaakfamani hojiidhaan ala abam sifa manitroni hedduni nikan shoror ke sajedame nikan maljedame mannen hida ajjecha kanature siyasa oromo mata capsu daf qoro qalbi capsu daf mata oromo hojilen hojjeta man heddu ture wore gama artista caalu hunde sa kana walqabate hanga media ke nyalle cuhuti jechuda hojilen arti dufan kun kanena ka ke kiya kanena ka ti ka galana caala heddun sani fal mata fa heddun namonne makasani dofne fitu hindendenye hojilen isan hojjetan siyaasumti oromo le debi akanni mata ol qabatu taasisaati kanisaani jirani kun immo kaampi sirna siyaasi oromo akkamata ol qabatu fin barbaan heddu weerar seeti kan jiru gama sana ille daalu dandeen sirbi afaan oromo amma dorgumman saa ito biyu makhesati dhaabbateen jiru baayde amma namoota sirbarratti react guran afrika kana keessa baaye nallaala yeroo sirbooti arabaani as ke uganda keessa rwanda keessa kenya keessa afrika kibba keessa bakke wan gara gara sirboota oromo ratti reaction yoo kennan baaye mirkaana gugudda akka qaban argee ture reactoroonni baayeeni sirboota kanneen keessatti wanni gugudda arginu waan sibonsu baaye jira basically oromooni saba diversity gudda qabu cultural zone gar 11 qabami 11 akan ararge borana guji shawa wallaga ummat bi afrika khane duchal kenya fa chufinchal ummat oromo khoba ummat kun ummat qabenya gudda qabu amma sirbota lalu kesat amma sirba len cogammachu tokko akkamal dinki sifadde bay sirbu sun amma guda numayyu qaba yedetin ya sadarka ya dutti gay beita kaden gaddabay kaden gaddabay sirbi kuni armandura amansisa mallanja sirbooti afaan oromoo hojjetan baay'een isaanii lokeeshiniin bakkitti hojjetamu waraabbiinsa finfinneerra kiiloomeetira raadiyeesii kiiloomeetira dhibbaa caaleen beekunaan jee namni kun sirba maccaa hojjeta ilubbaa boru deeme bakkeewwan fincaawaa guguddaa reaktariin tokko ugaandaa keessa sirba sana oolaalu this must be nile river jedha it is not nile ilubbaa boru keessa bakki sun baay'ee dhufa kun maal agarsiisa tokkoffaa oromoon aadaa oromoon qabu miidhagina oromoo keessa jiru oromoon aadaa sirbaa qaba aadaa nyaataa qaba aadaa uffataa qaba irreecha olaaltummaa is faashinii aadaa faashinii qaba aadaa qonnaa qaba qonnoo sirbuu barbaadde jechuudha aadaa gootummaa qaba kan akka keekiyyaan fa'aa itti sirban aadaa fardeenii kan akka eenyu galma dhugaa itti kan fa'aa itti sirban akkitti aangoo akkitti laalu farda laalila amma kan keekiyyaan sirbe farda kan galaanaan sirbe barcum alangee sun
Oromo keessatti mythology Oromo keessatti akan wanni kunniin hiika qabu beeta aangoon maaliin bakka bu'aa amma fakkeenyaaf addunyaa gubbaatti sirba keessatti dhufne aanga yoona irreech fakkeenyaaf amma bulaallaan maal bakka buuti nagaa bakka buuti addunyaan akkasii beekti baayibilii irraa samuel fudhachuu dandeessa oromoon garuu nageenya maaliin bakka buusa beetta irreech waan akkasiifaa aartiitti fiduun baay'ee barbaachisaadha. Tokko miidhagina Oromoo ka aadaa kan afaanii afaan haaraawwan ka haaraa nutti fakkaatu fakkeenyaaf afaan Oromoo dagata madaqoo kan amma keekiyyaan itti moggaase maa inni madaqoon jedhee gaafataa ture namni saglii kan leecoo gammachuu itti moggaase afaan dagatame muuziqaan guddina afaanii keessatti illee shoora guddaa qaba kan jennu karaa kan kanaanii ka biraa immoo roorroo Oromoo kan kaleessaa abdii Oromoo ka boriifaa darbee laallaa jedhamcha darbee laallaa jechuun. Kacaalutti deemnaa gara fooyyaatti ceena jechuudha. Birraa ol arginaa. Akkaan. Maal agarsiisa wanni kun kunuunsa abdiin akka jiru sitti agarsiisa jechuudha. Itti dabaluuf xiqqoo tokko yoo qara naa kennite wanni kunii artistootuma aaraa dhufti kan callaa faarsuu nutti hin ta'in artistoota Oromoo gameeyyiin hin jirtu kan rakkatte warqana waan dansa kaafte xiqqoo dubbachuu fedha. Ijoolleen hojii akkam geetti hojjatta amma sirba leencoo gammachuu wanni tokkoffaa interestiin godha attiraaktiiv tolche. Qabeenya Oromoo artiin dhaattuutti hojii gurguddoo hojjetan mee barcuma galaana gaaromsaa sun laale fardaa keekiyya badhaadhaa kan daawwadhe tiyoorii durii amma ogeeyyiin miidiyaa duuba jirtu daayirektarooti piroduusarooti garte warri kaameraa kun cuftinu dubbisu jalqaban jechuudha akkanumatti leemaan hojii seenuu dhuunfaan tiyoorii miidiyaa keessaa yoo haqaa batte taate tiyoorii takka jira maani yanarra badde fagoo baradhe tiyoorii sun keessa maal seeta mana Itoophiyaa keessa mana farsoofa duratti. Xaasaa haadhe xaasaa jiraa miti saayinii beeku mallattoo bakka buddeeni jirutti masoobii kaan oobiruu keessatti ammoo waan nam fakkaata bineensi akkasii dhiyaaman artistik riipireezenteeshin akkana kun dhufuuni hojii miidiyaa keessatti ijoolleen waqwattee wabaratte jiraachuu si agarsiisa kanaafuu appirisheet godhamuu qabu jechuun warri daayirektiingi maal duub jira kaan ammoo gara qabeenyaa yoo dhufte ijoolle artii Oromoo tan kee jirti hedduu sii wal beeni hedduun isii riyyooteen waan goonuuf hin qabnu yaadaanullee walumaan jira yeroo hedduu. Nullee yaa diqqa qabnitti cobsinaaf hedduu isaanii dhuga dubbachuuf amma fakkeenyaaf daayirektar dansa tokko amansiisa ifa hiriyyaa waan ta'eef gabaasee dubbadha hojii artii nama inni hojjateen kanaan amansiisaa ammoo ilaalte abba qabeenyaa warri sa'ulleen hin jira. Maal si fakkaate ijoollu muuziqaa piroduus goota kan artistootuun beekamtu ammoo miidiyaa gubbaa laalu waa cimna kana jireenya isaan Oromoon tokkollee hin qubu hin qabu. Beekamaan cufti beekatti fakkaata uummata Oromoo beekamaan cufti abba qabeenyaatti fakkaata beekamaan cufti beekaa miti beekamaan cufti abba qabeenyaatti miti iyyees rakkata. Qabeenyi isa guddaan uummata kana sakrifaayi godha uummata kana irraa argachuu qabaa jiru ijoolleen Oromoo tunis hojii tana hojjechuu hin dandeenye jechuu hin dandeenyu Abrahaama dubbata raadiyeessi dhibbaa Finfinnee irra deemtee qarshii ittiin hojjettuu hin qabdu jechuudha. Kana immoo kan deeggaruu qabsila sirna aadaa sirni Oromoo jiraate sirni aadaa Oromoo duudha Oromoo safuu Oromoo guddis jiraate laf qabate beessee waan gatii hin qabne kaadiree midhaan nyaattee wayyaatti laxxaftee katama kee gadhiiftan hojii akkanaa ta'a dolchite biiroo aadaa fi turizimii oromiyaa maaliidhaan gaafa jalqaba tokko dhaadheessin oromiyaa daawwachiin maalii kan artiin hojii oromoo keessa tokko waan taateef gargaaruu qabanii gargaarsa dhabanii jedha waan dibidiis kanaan buufanna artistooti gahee gurguddoo taphatan agarra hammaan tanaafa gubbachiisan. Eenyu zaruu wadaajoo fa'in qaban nuwo goobanaa waan nikee jirin been aloo daawwee fa'in been. Artistooti gameeyyiin akkana ta muuziqaa Oromoo laf jala qabattee qabsiifta amma hin gaafatani fakkeenya biqila guyyataa jaala eebbisa addunyaa sirba eebbisa addunyaa shani jaha eebbisa waliin barreesse hojjate lubbuun jiraachuu Oromoon qabata so artiin Oromoo kunin andermaayin godhamee jechuudha baay'ee andermaayin goone akka uummataa akka sabaatti akka qabeenya qabnuutti akka abbootii qabeenya qabnuutti artii Oromoo kan namni gargaree laale waan kan cuf cabsite ijoolleen tun hojii akkana qabatte dhufuunis. Barbaraan faarfamuu malaniidhaan. Hojii daartii hojjetan kana akkanumaan yookaan haalli mijatee fi daandii salphaarra deemanii miti ijoolleen kun kan isaanii hojjetanii hedduun itti ajjeefamanii kanneen akka Caaluu dabalate kanneen akka Daadhii Galaan dabalate hedduu isaanii sana duras kan turan hedduu kaasuu ni dandeenya lubbuu itti dhabanii asiin ga'anii warri kaan immoo itti hidhamanii itti dararamanii itti reebamanii. Ammoo yeroo dhihootti kanneen akka falmataa fa'a mana hidhaatte gatii kaffalaatti kan isaan turanii manni muuziqaa isaanii irratti cufame. Mana dinqisa. Mana dinqisaa fa'a hedduun isaanii gatii haga kana ga'u kaffalaa ari'atamaa biyyaa godaansifamaa.
irratti kan isaan hojii kana hojjetanii hojii salphaa miti gumaacha guddaadha. Namootuma waan kana har'aa asiin ga'u keessatti qooda mataa isaanii qaban kanneen akka Zarihuu Daajoo nama baroota keessatti roorroof hin jilgeenfanne yeroo hundumaa uummata isaa dammaqsuudhaaf aartii Oromoo qabsoo Oromoo cina nama dhaabbataa ture amma dhibbamee hospitaala Rift Valley Adaamaa ciisee kan jiru. Namoota akkas akkasiis yaadachaa artistoota jalaa dhufan kanas immoo jajjabeessaa deemuun barbaachisaadha. Dhimmoonni xiyyeeffannoo barbaadan inni kan biraan jechuudhaan amansiisaa dhumti wanti inni kaasaa ture tokko ni jira. Fakkeenyaaf taalentii shoo garaagaraan hin jiru. Gama afaan Oromootiin amma gama aartii Habashaatiin taalentii shoon maqaa garaagaraatiin inni kaan baala garuu inni kaan maal jedhee qopheessu ni jira. Waltajjiiwwan kunniin bakkatti ola deeman aartii keessatti biqilaniidha. Amma fakkeenyumaaf kan namni fakkeenya fudhate nuuf kaasaa ture tokko Daawit Tsiggee Wallisaa jedhamu tokko namni kun baalaa garuu irratti kan ilaalaa ture yeroo inni dorgomaa ture yeroo dhihootti albeema guddaan gama aartii Habashaatiin gumaacha ilaaluun ni danda'ama. Kun bu'aa taalentii shoo waltajjiiwwan akkas qopheessuutiin bu'aa argamudha. Isaan kunniin xiyyeeffannoo argachuu qabu jechuudhaan wanti namni kun kaasee ni jira. Manneen muuziqaa jiraachuu qabu. Dhaabbileen akka Vision Entertainment, Yaayyoo Studio maaloo kun babal'achuu jajjabeeffamuu danda'utu irra jiraata. Abbootiin qabeenyaa gara indaastirii aartii kanatti dhufuu danda'utu irra jiraata. Maallaqaan deeggaru humna ta'uu fi yeroo isaan hojii kana hojjechuudhaaf kaka'umsa kana fakkaatu baatanii ka'anitti inni maallaqa qabummoo maallaqa isaatiin yoo investi godha ija investimentiitiin yoo ilaale ofiis qooda mataa isaanii argata. Uummata Oromoo biraas galata guddaa ni argata. Maqaa Oromoo yeroo hundumaa haalota garaagaraatiin ka'u kanallee bifa kanaanis baasanii addunyaatti mul'isuun ni danda'ama. Uummanni aartii daawwachuu aartii jajjabeessuu danda'utu irra jiraata. Gama YouTube'tiin wanti nuti daawwannu gumaachinni uumu salphaa miti. Qeeqa garaagaraa aadaawwan ba'anii hin mul'anne baasanii itti argisiisu eeruu kennuurraa jalqabee haala mijeessuu yeroo isaan waraabbiidhaaf gara sana dhaqanitti. Egaa kallattii hedduudhaan uummanni Oromoo aartii kana deeggaruu guddisuu ni danda'a jedhee. Gabaabsi kaasa kayyoolee kanaan waan wal unatutu jira. Hanqinooti jiran irratti daayirektaroota faana haasawaa turre yoonee faana amansiisaa dabalate jechuudha. Tokko industirii aartii muuziqaa Oromoo keessatti shamarran lakkoofsaanii baay'ee xiqqaadha kan jedhudha. Muuziqaawwan addunyaa amma pop star warri Ameerikaa warri lixaa kana olaaltu nama shamarran guguddoo beekamu. Even miidiyaa keessatti illee bar miidiyaa hoostii guguddoon amma Aljeeziiraa, BBC, CNN olaaltu dubartoota. Sanarratti rakkoon hawaasa keessa hin jira dubartoota jajjabeessuu irratti. Achi dhufteedhuma rakkoo kaalcharii jechuun aadaa hawaasa faana dhufetu jira natti fakkaata. Sanarratti hanqinni dubartootaa ni jira. Amma sirba irraa fiilee keessa tokko kan eenyu margituu warqinaati natti fakkaata. Sirba bareeda kan dhiyoo baafte obomboleetti. Hanqinni dubartoota lakkoofsaan xiqqaa ta'uu ni jira kan jedhudha. Kabiraa ammoo Oromiyaan bal'oo. Oromiyaan qabeenyi ishii, namni ishii, aadaan ishii, whatever biyya san keessatti waan Oromoon dhabee hin jiru. Oromoon waan irratti wal'abu. Yoo jiraate malee waan waliin dhabe malee waan irratti wal'abu qabu kan jedhu namni tokko yaadattu waan Oromoon dhabe hin jiru. Garuu daayiversitii kana achi yaabelloo haga raayyaa cinaaksanii haga beegii giddugaleessa kan hundumaa hojjechuu irratti hanqinni hin jira kan jedhu ka'ee jira. Gara sadaffaa irratti kan ka'uu qabu akadamii muuziqaan qabu kan jedhudha. Muuziqaan Oromoo akadamii muuziqaa Itoophiyaa fakkeenyaaf Yaaredii muuziqaa timirti beektu kan jedhu Addisaa Yuunivarsiitii jalatti buluu hin jira. Waan akkasii afaan Oromootiin hin jiru kan jedhanii suni baay'ee dhiibbaa guddaa qaba. Aartii irratti aartii moodarnii yookiin ammayyeessuuf qooda guddaa qaba. Gara arfaffaa irratti kaase rakkoo siyaasaati. Rakkoo siyaasaa wajjin wal qabatee namni dubbise tokko maal jaa fakkeenya amma yeroo kanatti namni amboo gadi aga beegii dambidoolloo deeme nama sirbituun argitaa yeroo kanatti fakkeenya. Yoo waan sun hawaasa keessaa badaa dhufe unkuramni siyaasaa kun itti fufee ennaan uummati kun of dhabaa aadaasaa dhabaa hunduma dhabaa deemaa tokko xaxaa siyaasaati kan jedhudha. Gara yuuneen kan kaase taalentii shoo wajjiin wal qabatee mana muuziqaa wajjiin wal qabatee hanqinooti ni jiranii abbootiin qabeenyaa fi dhaabbileen dhuunfaa akkasumas dhaabbileen mootummaa dhimmoota kanarratti hojjechuu qabanii kan jedhu. Kan tokko itti daraa sa'aatii arda guddoo wanni enne sa'aatii nuu dartaa. Arma irratti wanni tokko jajjabduu nani daayirektoroota muuziqaa olaanoo warra kampaanii muuziqaa qabu kan artistoota cufurra hedduu irraa afaan isiitiin dhagaa waan kan nam shan ijaarra qulqulleeffadhe. Pooloitikaal infuleensiin aartii Oromoo gubbaa taargeet godhanii Haacaaluu Hundeessaa ittiin ijjeessan
mammo tumma khe sa taba tama jira chwa nakami tulfa majira jole leading ta safety sani te maka warrandu ban male war motumma farsich alla sir borra mit asa ujadda we will pay you isani khafalla idani jole door sisani khale gar gal fa kana ta sa tulay jira chu jole music aba bere to jattun akasi indoor te fama turte to one dvd si artisto to romo gamey sanjala tan tambe sembitam tan chufayyo iban salqamit khachi gesi khesi si du si agdi wolle tawlar gnu jira mal siete gamachun qabdu umati oromo bratti umati khena akkat jiratin be akkat bultin be kho akko male dan rabbi khakkat bulabo babbe khabanan tani umati oromo wan yolantun ke jirtin be to wal jajjabe su cala wal lafis wan dibidi sa fakken gababa to kusani khena facebook ra youtube ra mani ratti artistoti tunin ujin arti tunin gazi esum male dabalate arkeolanan talenti involve god in baratte qofa amti yo barat great kham baratin ammo gaz esa tawdanda kham baratin ammo artisti tawdanda kham baratin ammo producer tawdanda kham baratin ammo composer tawdanda millionaire cisaacho am qarran ballate jiraacho digital age ijollum ten tamas gubabate welliftan tawmas gubabate sagale fakkesitan tawmas gubabate wan dedan sarti jajjebe tawdanda ujet khana jalayyo baftena gartan insult abaru wal rabsu wal chapsu kunini dofu mana fakkat warri go chakkano jatta kun dofu mahamtu wal jajjabe su yechon kanu mirajal qaba motum manarti romo ibe artisto to romo edun ibba khanir rakhakhan ganani umati ratto jachu jiran jette o khabarti tate borillende bujachu jajjabe su akamin jajjabe sta uji sani khanaf kabaj khinno uji sanu jetan kan dawachu godan det amma wani gubati youtube khan gubati akamin la ka youtube machine sadia furo qabat yo tablet qabat yo silki di kayo arka qabat yo computer qabat email gargaratin sadia furtati ba am diotana uji sun guddo jala de bilbil to klaf khani sirbu to kubanani yecho that is amazing akasi wal jajjabesu kamnajo oromo wal male wan dibi wan inkamne artisto ti tentunin jiren nisani edun nisani be khanu lenin be khana fu khan jenna jajjaba da ina artin kun bu ura jabaratti akahunda mo akuma sila ya ni mana kesa ka ebe kumsan barnota niste garamu ndawu sirajirata university wan ambo fa wallaga fa wanti singama kanane jalqamne jettan gari da jajjabe saati gara boqabe summat cecisa wanjeru gamanu mane nidamanna ga umman kenya arti romo jabe sa gama muzika qofa miti gama broting gam niqawu heddun irati mulatu gama filmitin gama tiatratin gama kitaba sponsor gochutin kitabo tejjaba barresutin hankin heddun akajiruni bekama isan kanarattis nufti ye fadajenna gaggabafsu dumaf gara matadure kenya tianu cecena matadurin kenya tianu gara nanno ben shangul gumuz kanin nugesu gana nanno ben shangul gumuz gola sabab sab lamota hedduti ummani gumuz shinasha barta maokomo oromo agao amara fi kankana fakkatan hedduni kesa nijratu nanno ben shangul gumuz kesa jechuda sabab sab lamoni nan ni cheke sa jiratan kun wogga sadan bulcin sa abi ahmed hordofe dufe kesetti gaga amagudda gama siyasatin gama nagenyatin kalletti hedduutin rakko gudda kesada kanisane jirani lubuni nama hagana hinje damne hagana jedane ipsu fin danda amne yero da gara yero ti darbaati kan jiru gochoni su kanne su ngara garane rawatama jirani barakuma lumma fi ku sadde te battala umman oromo nanno ben shangul gumus ke godate acci jiratu battala buqqa famu ajje famu egal ra kase hanga taate guya kale se de ngadda agodena matakkal ana dibati fa ke sitti rawatama jiruti lubunnama darbi lakkoofsa'in qabu jechuun ni danda'ama godnaanno benishaangul gumuz keessatti miliyoononni buqqaaniiru sababuma kanaani buqqaamanni inni kaan naanno biraatti baqatee inni kaan bosonatti gale inni kaan rakkoo guddaa keessadha kan jiru uummata oromoo dabalatee jechuudha gochoonni yookaan taateewwan suu kanneessoon naannoo sana keessatti raawwataman ammas itti dhufanii jiraachuudha odeeffannoon qabnu kan mul'isu. Yon akkuma kaafte naannoon Benishaangul Gumuz keessuma godinaalee shan qabaana godinni kun naannoon Benishaangul Gumuz I think asoosaa zuuraa kan jiru godina asoosaa jedhama Kamashii Matakkal gara kana ka jirani ni jiru gara godinaalee lama kana maqaan godinaalee sadii keessattidha. Yaa kan rakkoon kun kan jiru Matakkal Kamashii fi naannoo asoosaati natti fakkaata gara caalaa immoo irra deddeebiin kan namooti keessaa dhumaa keessaa buqqaa turan godina Matakkal jettee fudhatuu hin dandeessaa gabaasa Dochweleen har'a baaseen Dochwelee jechuun raadiyoon Jarmanii namoota 40 ta'antu
torban lamaan darban keessatti godina kamashii keessaa qofa dhumani jedha. Aanaalee akka Sadaal, Baloo, Jagganfooyi fi kan biroo keessatti jechuudha. Ajjeecha naannoo sanatti ta'emmoo hedduu suukkanneessaadha. Kan irraa haasa'uuf jirru garuu ajjeecha guyyaa qidaamee darbe kusan balxinnaa darbe godina Matakkal aanaa Dibaaxee magaalaa Barbar keessatti raawwatamedha. Kan argaa jirtan kun humnooti Amaaraa naannoo sanatti bobbaafaman dhalataa gumuzii tokko bifa suukkanneessan gabaa Barbar keessatti ajjeesanii magaalaa xiqqinoo aanaati. Barbar keessatti ajjeesanii yoo gareedhaan haleelan daboodhaan haleelanii reeffa sarafara goototaa turaniidha. Ni yaadattoota torbaan muraasa dura pireezidantiin mootummaa naannoo Amaaraa Agenyoo Tashaagarii fi pireezidantiin naannoo Beenishaangul Gumuz Ashaadlii Hasan waliigaltee walii mallatteessanii turanii. Waliigalteen sun waliigaltee nageenya jedhanii miidiyaaleen afaan Amaaraa dubbatan kun irra caalaa baay'ee dhaadessaa turan waliigaltee gaariidha jedhanii. Haa ta'uuti immoo akka odeessaa gara keessaa qabnutti guyyuma san jedhan guyyuma waliigaltee sun raawwate galgala humnooti Amaaraa milishaa faanoo fi liyyuu haayilii jedhaman gara godina Matakkal kan buufatan jedhanii achii aanaa Dibaaxee keessatti torbaan darbee duranatti fakkaatee namni baay'een haleellaan turee jira. Dhuga baasuun keessa keenyan yaadattu daawwattoota keenya isa hordofee uummanni Gumuzii kun gara magaalaa akkan seenne dhoowwame. Magaalaa qofa osoo hin taane gabaa seenuu hin danda'u bubbulee jira. Beezikaalii xiqqoo wayyoo argatee ture egaa jechuun humnooti Amaaraa kun erga ba'anii xiqqoo nagaan bu'ee ture. Achi Barbar dabalatee magaalaa akkan seenne dhoowwamanii qidaamee darbe immoo mufaatuudhaan gara Barbar deeman jiran warri Gumuzii kun ka'umsa haleellaa kana isinitti muufanii gabaa Barbar aanaa Dibaaxee keessa jirtu gaafa seenan haleellaa guddaa irratti raawwatame warri Gumuzii kun baay'ee ajjeefamanii. Bariitee immoo dilbata dheengaddaa reeffa fudhachuudhaaf warra deeman keessaa bifa moobattaati yookiin haleellaa daboo sanaan warra rukutaman keessaa nam tokko. Haleellaan kun humna Amaaraa milishaa faanoo liyyuu poolisii fi ilaaltan kinoo warri kun faanoo warra jedhamanii dhalataa gumuzii reeffa fudhachuu deeme kana akkas godhan jechuudha. Kun waan addaati miti waggoo sadan dabranii waan ta'an beenna waggoo sadan dabran sirni ammaan tan angoo deebi'u kun. Sirni Abiyyi Ahmed kaatii gani torbatti waada galteef nugus torbaffa taatette nugus inni pireesi godha guddata Hayila Sillaasee Minilik fa'a. Kun amma Itoophiyaan Abiyyi Ahmed ijaaruu jiru. Taanam wanni guddoon nu ilaalu qabna. Itoophiyaa ijaaruuf loluu jira. Itoophiyaa wagga sadeen dabre sabaaf sablammi kajjeessuu jirtuuf Oromoon kumaatamii wanni dhumataniif uummati Tigree kaganga wanni dhumachuu jiruuf Gumuz wanni akkan obba'u jiruuf Itoophiyaa guddittii ijaaran. Itoophiyaa guddoo taneen nu ijaaruu jira. Illiitii Amaaraati. Illiitotii Amaaraa sun ammoo eenyufaaf fayyadaman. Oromoo keessa dooftota Oromoo keessa eenyummaa hin qabne taa namu Oromummaa hin qabne gartee taachuma dhalatanii guddatan taama guyyaa nama akkan du'uun bo'an Itoophiyummaa bo'an tanatti biyyatti gaaga'u jira. Kanaafuu Itoophiyaan ijaaruu jiran tun Itoophiyaa sabaaf sablammi akkana hara gubbaa buufte nam qaltee nam ijeeftuu jechuudha. Itoophiyaa guyyaa guyyaa waan agana guyyaa gam daawwanne Gumuzii kan keessatti naannoo Gumuzii kanatti. Uleen ilma nama dhaantee dullaan karaa irratti mata caccaresitee ijjeessu jechuun walloo keessaa waan ta'an qabatan waggaa ji'a muraasaan dur ampulaansii irra nam buusanii billaan nam qala turan Tigraay keessaa waan tolchaa turan hin beekne. Kanammoo ispoonsar ka godhuu jireenyu sirni bilchigizaa qabiin yaammatiin dufamu. Abiyyi Ahmed rool moodaliin isaa Amaara. Kanaafuu hafaa tolchuufi jiran Itoophiyaa akkas Itoophiyaan ijaaruuf jiran egzaatilii Itoophiyaa akkana ta'an jechuudha. Itoophiyaa sirni moofaa Itoophiyaa tortortuu cubbuun ijaaramte. Ta biyyatti waggoota 3000 fi ajeessiti ammaan tana gamma ajeessiti iyyuu qulqulleessuuf uummata Oromoo kumaatamatti itti dhumate jechuudha. Miiliyoonatti itti dhumuu jira Itoophiyaa warri ijaartanaa jechuudha. Itoophiyaa harara nam nyaatu. Taateen suukkanneessaan godina Matakkal aanaa Dibaaxee magaalaa Barbar keessatti raawwatame kun akkuma Abrahaam dursee kaase nama nagaa irratti reenfa obboloota isaa bifa suukkanneessaan sanbata xiqqaa darbee ajjeefamanii fudhachuudhaaf garas deemeeti. Namni kun harka qullaa deemeeti kan ajjeefame haala kanaan magaalaa keessaa harkisaniitti sirbaa turanii waan nama gaddisiisudha. Egaa haala naannoo Beenishaangul Gumuz keessatti mul'atu kanaaf bu'uurri maali waan jedhu waa muraasa irraa ilaaluu ni barbaachisaadha. Ni jalqaba piroojektii Asaaminoo Tsiggeeffaa. Asaaminoo Tsiggeeffaa Matakkal lafa Amaaraati. Amaaraa deeffannaa lafa Amaaraa kana ni deeffannaa jechuudhaan naannoon Beenishaangul Gumuz akka diigamuuf faanifatti dhaadhessaa yookaan
dubbataa kan isaan turanii miidiyaa irraa ba'anii inni lammaffaan sirni aangoo irraa jiru piroojektichi ifatti kan deeggaru ta'uu isaa fakkeenyaaf TV Amaaraa fa'een ba'anii uummata gumus kana uummata bifa kanaan ajjeefamu kana haalli isaaniitti koomishiinar Abbaree Addaamuu namni jedhamu yeroo darbellee du'e natti fakkaata isaan fa'aa haalli isaaniitti ba'anii uummata kana maqaa balleessuudhaaf tureessuudhaaf wanti isaan gochaa turan ni yaadanna. Itti aanaa ministeera muummee kan jedhaman hoogganaan ministeera haajaa alaa Itoophiyaa yeroo ammaa jechuudha Dammaqaa Mokonnoon fa'aa uummata Amaaraa naannoo Beenishaangul Gumuz keessa keessumaa kan godina Matakkal keessa jiru kana hidhachiisuudhaaf sochii isaanii taasisaa turan ni jira. Bu'aawwan kun walitti dabalamanii qabxiin osoo hin kaasin irra hin darbine akkuma amma guyyoon kaasaa ture. Sirni aangoo irra jiru sirna lubbuu namaatiif kabaja hin qabne ta'uu wal fixuun wal ajjeesuun walitti gamuun nama sirna isa hin dinqine yookaan isa hin cinqine xiyyeeffannoonsaa aangoo fi haalatti tikfatu qofa haalatti aangoo irra turu qofa mijeeffachuu irratti kan xiyyeeffatu ta'uu waliin jireenya egeree sabaaf sablammoota biyyattiitiif sirna dhimma hin qabne ta'uun taateewwan kanneen hordofsiisee jira. Naannoon Beenishaangul Gumuz naannolee Itoophiyaa keessa jiran kan sabaaf sablammoon hedduun keessa jiraatan keessa yeroo ammaa naannoo yaaddoo guddaa keessa jiru ta'uudha kan mul'isan. Yihuun rakkoon kan tikaafte kana buurri isaa rakkoo humnoota Amaaraati. Ka'umsi isaa immoo bu'uura hawwii Itoophiyaa durii ka ministeerri muummeetti jiranii wal qabata. Humnooti Amaaraa kun erga Abiyyi Ahmad aangootti dhufee kan akka malee onnatanii kutaa hundumatti qawwee baatanii uummata daangaa isaanii irra jiru mara. Uummata daangaa isaanii irra jiru qofa osoo hin taane uummata isaan keessa jiru uummata Oromoo walloo irratti illee haleella sukkanneessaa raawwatanii uummata bifa sukkanneessaan karaa yaaduuf illee ilaaluuf illee sitti ulfaatu raawwachuuf miti dalagaa turanii yaadattaa tokko rakkoo Matakkal keessaa ka'umsisaa isadha. Lafti Matakkal lafa keenya jedhanii yaadu. Lammeessoo immoo humnoota Amaaraa kanaa wajjin wal qabatee kan isaa wajjin hojjetaa jiru pireezidantii naannoo sanaati baay'ate Ashaadli Hasan jechuun. Uummata Gumuz jechuun biyya san keessatti maajooritii baay'isu Gumuz jechuun naannoon sunuu maqaa isaaniitiin moggaafame bara uummata kana akka tireetitti lakkaa'e hoogganoota isaa mana hidhaatti naqee Ashaadli Hasan namni jedhan maalii fi yaaddoo aangoo qaba jechuudha. Sanaaf yaaddoo aangoo isaa dheebuu aangoo isaa akka galmaan gaa'uuf akka aangoo irra turuu barbaade humnoota Amaaraa wajjiniin koalishinii maal jedhaniin aliyaansii uumee uummata nagaaf ciisaa jira jechuudha. Walumaa galatti wanni amma achitti deemaa jiru qofa osoo hin taane waliigala Itoophiyaa keessatti amma uummata Tigree uummata humnoota naannoo Amaaraa kanaa baay'ee sodaataa akka tireetitti lakkaa'aa jira. Uummata Oromoo akkasitti akka tireetii jalatti existential tireetii jala jiraa jira. Amaarri mataan isaa existential tireetii jala jira Tigree nu fixaa jirti jedha. Gumuziin akkasii yaada jira. Uummati hundisaa uummata tokko tireetitti lakkaa'u jalqabee. Itoophiyaan garamitti deemti ka jedhu Armageddon waan jedhan beektu taallaaqu xurinnatu jedhu baayibilii keessa laaltanii jirtu. Akka garasittiin deemne amma yaaddu. Abiraam Itoophiyaan gara qayyamaa deemti yoo saatiin ariifachuu jirti naa galte yaada kan kanaaf hayyoon kan walitti dhufe ta'a. Maalti jedhe yoo hingida gareen amma hin goone jirtu inni lubbuu namaati gatii hin qabdu jedhe yes hin qabu. Kaadiruun bilchaginnaa tallaala doktoreetti soba baattee yaati. Namummaa hin qabdu lubbuu namaati gatii hin qabdu reef nama poost gootee qoosaa oolti jechuudha. Angoorra buutee naani. Jireenya baratti kan dhabde sobodeessu makiina gaariin deemu tanatti si dhiba sirni dhufcuuf waliin bultii jechuudha. Kanaafuus agirimenti akkamii midhaafatti 7 king Abiyyi Ahmad nugus 7ffaa waan inni fudhateef maal seeta nugus 7ffaa Oromoorra fa'uuf karoorfate Suumala irra ka'uuf karoorfate Affaar irratti uuma sabaaf sablammi cuuf irra ka'uuf karoorfannaan jalqabi irratti Oromoon noo jedhe taargeet godhame wagga sadiif Oromoon du'e Tigreen dhufte harka busheessite dubbiin irra cabxee naani warri sirni durii sun irra fayyada. Alaayinsi ijaarrate jechuudha. Warri sirni durii irra fayyadamsu maal aadaa warraa yoo Itoophiyaadhaan aadaa warraa sirbama yoo afaan jedhan kan warraa dubbatama yoo kabajedhaan warra tabbooti lafa taa warri kun si waliin doonaa dhee waa dagaleef inni maal godhamu intereestii uummata Oromoo irra dhimmi hin qabdu gareen tuni duriyyee waan taateef duriyyeen intereestii nama irra dhimmi hin qabdu maal gootamisiin uummata Amaaraa kanaaf quraanitti hin bobeeffatti kabaja warra ol kaaftii fi warratti hin dubbatan. Qondaal irraa afaan dhageenye akkan gad jedhanii bulaniif maaliin bulaniif uleen warri harka qabdu akkatti warra kanaa jechuudha. Warri ammoo sirni sun deebisuu fi hindu. Gareen duriyyeen tun ammoo aangoo turte tanaan waliigalee uummata Itoophiyaa riiquu jiraachuu akka dhaamsaatti haa qabaachuu danda'u yaada kee kun dhuunfaa uummata Oromoo kan sirna kan waliin guluuftan yoo uummata ordinary citizenii kan fixan maatii teessan bira kan dhumne seef dagam qabdan this is my question. Doofummaan tan caalti hin jirtu beeku warri warra kan jalure yoo uf agartan doofummaan nam borbaanga qabatee nam ulla keetii jees borganamman kan kee dabra akka inni isin ijjeemne waanti jirgaarante.
100% bilchaagnaa sun tolchuuf deemtachu. Egaa taateewwan gochoota duguuggaa sanyiitti fakkaatan yookaan gochoota duguuggaa sanyiitti hiikamuudhaaf danda'an kunniin ammas cufanii jiru. Keessumaa gochoonni akkasii babal'achuun immoo uummattoota lakkoofsaan xixiqqoo kanneen akka Qimaanti, Gumuzii fi kanneen biroo irratti yaaddoon qabaatu ni jira. Haalli kun itti uffa taanaan tarii uummanni kun itti uffuu dhabuu danda'a, uummata kana bor deebinee arguu dhabuu dandeenye sadarkaa jedhutti yaaddoon jiraachuudha. Qaamoleen garaagaraa kan isaanii kaasaa jiranii uummatumti waliif gaddee waliif yaade yoo wal qusate yoo of difeend gochuudhaaf ofii isaatiin dammaqee of eeggate irraan kan hafe sirni aangoo irra jiru sirna gochoota kanneen akka hin uumamne ittisu mitiinumaa kan jajjabeessu malee sababni isaas matakkal keessatti faanifattuu wanta isaan gochaa jiran ni argina. Egaa dhaamsi keenyas uummati ofuma isaati of tiksee wal tiksee sirna yookaan bara rakkoo kana keessa lufuu akka inni danda'uudha kan dhaamuu dandeenyu. Gaggabaabsineetuma dhimmoota hafan haa tuttuqnu isaatiin keenya waan darbeefi miidiyaan guddichi biyya Ameerikaa CNN Abiy Ahmed ilaalchisuudhaan gabaasa bal'aa tokko baaseeti kan inni jiru. Mee guyyuu sanarraa eegallee gara dhimmoota afaaniitti taa'een. Ayyee CNN Central Cable News miidiyaan guddaan biitan qaba Aljazeera fooliin dorgoma Abiy Ahmed from Nobel Laureate to Global Pariah. How the world get Abiy Ahmed and Ethiopia so wrong get. Namni kunini badhaafama Nobel irra garnam sadarkaan isa gad bu'ee namummaa dhabee cee'ee jedha. Uummata addunyaatiif dhaabbileen addunyaatiif Itoophiyaan namichi kan akkamiin hagan cufitti dogongortee mata duree dhuunbaa'ee miidiyaan kun miidiyaa guddicha addunyaarra beekamu. Miidiyaan kun gabaas kan kabaase yaada nam dhuunfaati miti. Is miidiyaa kan keessatti waan tokkotti exceptional god by the way. Miidiyaa kan keessatti artikilii tokko barreessuuf at least gaazexeessoo siinariif gaazexeessoo jiddu galeessa dabalate gaazexeessoo shan ijaa ol hirmaachise waan kan boca namoota yaad gargara qaban qaabii deeggaran qaabii mormanillee walitti qabee baase as keessatti qaamolee gargaraatti hirmaate Abiraam kan dubbatuutti deebina. Qaamoleen as keessatti hirmaatan ogeeyyii miidiyaa bebbeekamoo kan Itoophiyaa irratti barreessan akka Tsadaale Lammaa analistoota keessaa immoo baha Afrikaa irratti akka Abdirashiid dippiloomaatota keessaa immoo namicha Kidaane Maariyaam kan jedhamu Ameerikaatti imbasii Waashingtan DC kan hojjetaa ture keessa nam tokko namoota hedduun bebbeekamoon namoota poolitikaa guguddoon waa'ee ministeera muummee Abiy Ahmed CNN irratti gabaasa yaada kennanii jiranii sana bu'uura gochuudhaan artikilii dheeraa barreesse CNN namooti achi dhaqanii dubbisuu hin dandeessanii Abiy Ahmed badhaafamaa Noobeelii akkimitti akka addunyaan nama addunyaan qoolleeffatte paariyaa persoonaalitii akkasii akkimitti akka qabaate hin kaasa gabaasi kuni gara jalqabaa irratti maal jedhaa baalli fudhatee ji'a sadii gidduutti. Baay'ee beekamtiinsaa dabaleedha ministeera muummee Abiy kanaa. Haa ta'uti garuu abdiin addunyaan irra keesse yoosu dukkanaa'e jedha. As keessatti namni yaada kennite tokko Tsadaale Lammaati editarii Addis Standardii ishiin akka jettutti Noobeel piraayizii akka fudhateen Abiy Ahmed hojii mana siyaasa biyya keessaa hundumaa hin dagate. Guyyuma Noobeel piraayizii fudhate waan addunyaan irraa eegdu. Badhaasa Noobeelii saniin kavar godhee bilaankeetee kavar godhee hojii manaa domestic politics riformii biyya keessaa hojjetuun irra maru hojii guddoon kan biyya keessaa turte gaafa sana hojii manaa guddaa jechuudha. Because sana dura addunyaa irratti beekamtii gaarii qabaa maqaa gaarii qaba ture garuu hojii guddaan warri biyya keessaa irraa eegaa turan kan uummata isaa irraa eegaa turan kan namoota siyaasaa irraa eegaa turan kan hoogganooti amantii whatever irraa eegaa turan hojii manaa siyaasaa biyya keessaa ture achumarra dhaabee jedha. Anis ilaaleetan ture artikilii kana jechuudha kan CNN baase kana Abiy Ahmed battalaa aangootti dhuferraa kaasee waadaa garaagaraa seenaati kan inni ture gama kallattii garaagaraatiin dimokiraasii dhugoomsuu dirree siyaasaa bal'isuu mirgoota dhala namaa kabachiisuu maal kanaan wal qabate riformiiwwan bifa caasaa haqaa sirna haqaa biyyattii illee jijjiiruu danda'an rakkoolee duraan biyyattii keessa jiru jedhaman hundumaa furuudhaaf kan dandeessisan hedduu jijjiiruudhaaf jijjiirama guddaa fiduudhaaf waadaa galeeti kan inni gara aangootti dhufe. Haa ta'uti namni kun riformiiwwan olitti erre kana tokkoon isaarraallee nama dhimma qabu yookaan nama kaayyoosaa godhatee deemu hin ture ittiin warra dhihaa biyyoota dhihaa. Biyyoota Awurooppaa kana hawaasa addunyaa ittiin sossobuuf uummata biyyattii ittiin sossobuuf nama socho'aa ture malee tokkoon isaayyuu kaayyoo isaa miti jechuudhaan qondaallee dippiloomaasii sila maqaa kan isaanii kaasan asirratti kaayyoon isaa inni guddaan
biyya sanarratti mootii ta'uu akkana yeroo aangoo isaa sana ittiin bulfachuu ittiin tolfachuu ittiin dheereffachuu kana qofaadha jechuudha kan inni qabu. Armaan duraan hin dubbadde ture nami alkaanee jinniin waan qabattee siin dhooftu suniin si maraachitii jedhani beektaa the little knowledge is dangerous kateetu waan akkana kan little knowledge CNN miidiyaa armaan dura biraan irraa dubbanne ture Itoophiyaa keessa qiyaama gamma Itoophiyaa keessatti taatu waggoo 20 wayidab CNN attention hin kennineef CNN jechuun miidiyaa ajandaa seetarii guddaa. Al Jazeera facaala impact hama qaba. Celebrated White House gabaas tiqqayya as opening article warri kun barreessu akseedasii fudha kun ammoo siyaasa Ameerikaa micciiroo akka danda'an filannoo darbe irratti argina. That is it. Donald Trump waan inni nyaatameen miidiyaa kana. Donald Trump miidiyaa kanatti haadhuma dee qiyaamatti buusee qilee kaa'e inni Donald Trump Fox News kan jalchachaa miidiyaan kun si kaayate naa si dhumatti amma gareen abiyyiituun inni oomuun fidanii maal waan fidayya garree miti doolar shilinki dhabe nami gaagaamuu jiraa miti laal fokkoraan biyyiin bulchanii tiitaan tan gabaabsee waan kanaa yoo irra dubbadde maalti ta'u gabaas kan keessatti akkumsiin jedhe gaazexeessooti jaatti yaad gargara fuute expertise gargara qabdu irratti hirmaata as keessatti. Namoota akkamitti yaada akkana kan irra walitti qabee barreessoo ta'etti Abiraamiyaa Tuttuquuf yaalee gaazexeessoota maqaa qaban fa'a. Kanneen akka eenyu Cadaalee Lammaa fa'a. Dabalataan gaazexeessa Bloomberg duraanii William Davison amma analiistii guddaa yaa'is fa'a. Kaan dippiloomaatota Itoophiyaa nam dippiloomaasii Itoophiyaa Waashingitan Staaf Chiifii ka Tigree sun ka waggoo 20 achi taa'etti yaada irra kennee jechuudha. Dabalataan xiinxaltoota gaafa Afrikaa kanneen akka Rashid Abdifaa warri kun maal jedha biyya Ahmed Khaayi namicha addunyaatti hin hubatin malee. Bakka amma warri Nobel Prize kan amma dhumadhanii warri nuwaayyuu saalfatu warri Nobel Prize kun amma odeeffannoo gidduu kan keemmi daandii labaasaniif eegi namicha kana badhaasa kanneen duub saalfatanii badhaasa nam dhuunfaatiyyuu kaandideetii kee galchuu dhiisan ammaa kan dhaabbilee akka World Food Programme fakkeenya amma carraa waggaa 10 dhufuufedha gabaasii tokko armaan duraan dubbise nam dhuunfaatii gabaasa kan ammacha amananii badhaasa Nobelii kan hin kennanii jechuudha. Biyyatti qofi hin kuffifne. Dhaabbatu is waliin harkadhaan cufayyuu bulchiinsa biyya Ahmed kuffisee jechuudha. Harma keessatti konkuluujiin isa keessa kanatti tol tokko maal jedhee Rashid Abdii akkasumas diskiraayib godhe pirezidaantichi adivaayizariin is marsan cufti ganama hirriba ka'ee aduu adivaayizaroota isa bira dhaqeen dubbisini gorsitoota isa ta'amantaa ta'a akka malee cinfanya taati Daaneel Kibrat fakkaatu isaati kanaan mari'ataa'edha. Waraan Tigraay waliin jalqabee jedha gabaas kan keessatti waraan Tigraay waliin jalqabee waraanni kun waaqatti haroorsee laali. Salamoonik Dynasty jaarra 12 fa keessatti amma ati nam waaqatti waraan karoorsee waaqii waraan kan keessa waan haadhaletti yaadda. Kanaafu Abiy Ahmed eenyutu nyaachisee hoteette warri isi marsa ciisaa Daaneel Kibrat sun fa'a warroota hanqawwanni naan galqar qeessii maan hojjataa siin jedhani beeta mangistii keessa qeessii yookaan sheekuu jiin isa cheerchii galee nam sabbaku malee. Poolitikaan Itoophiyaa warra akkas harka kufe nyaatamee jechuun gabaasii CNN kun sirreessi lafkaa jiru. Kanuma walqabate Cadaalee Lammaas wanti isheen jette ni jira artikilii kanarratti yookaan gabaasa kanarratti jechuudha. Abiy Ahmed akka ergamaa rabbi Itoophiyaa ishee durii Itoophiyaa guddoo jedhanii jarri faarsan sana. Isaan deebisuudhaaf nama deebisuuf akka ergameetti of ilaala. Dhugaan jiru garuu biyyatti diigamatti geessaa jiraachuu isaatii jechuudha. Wanti isheen kaastee ni jira. Egaa sa'aatiin keenya waan nu duraa deemeef haa gaggabaabsinu natti fakkaata. Xiqqootti dara fedhaaf. Gabaabsee amma dippiloomaatiin ka Tigraay suni ka Waashingtan Chiif Istaafii ka Embassy Itoophiyaa Los Angeles ture suni ka akka hidhutti. Namni kun akka addunyaan laaltu autoritaariyaan mootummaa baayirree mootummaa gonfoo diktaatarii leemetiidha. Akka wayyaa isa king. King bakka nu mootiidha. Inni mootiidha. Haajaansa barcuma isaa qofaadha. Asirratti namni itti dabalee waan mootummaa isaa wajjin mootii ta'uu isaa wajjin kaasee Rashid Abdii. Horn poolitikaa kanarra sirriitti hin xalu. Gaafa paarlaama irratti yeroo muudama dubbatu haati koo gaafa ani waggaa 7 ture mootii Itoophiyaa 7ffaa taate naa jettee jedha. Gaaf sana paarlaamaa Itoophiyaa keessatti namni sarpiraayiz ta'ee kolfee gammadee okee jedhee riifoormitti abdatee harka dha'aa tureedha. Garuu inni siriyasilii mootii akka ta'etti yaada'edha. Rashiditu akkas jedha. Immoo jedha michummaan Isaayyaas wajjin godhellee jedha barcuma isaa tikfachuuf malee haaja biraan qabuudha. Maaliif jedha? Kanaaf immoo akka ragaatti kakaasu. Boordanii Itiyoo Eertiraa waliigaltee Itiyoo Eertiraa yeroo nagaan bu'ee waggoota 20 booda nagaan bu'ee banamee yeruma gabaabduu keessatti cufamee jedha. Kanaan namichi mootii ta'uu malee abjuu biraa akka hin qabne
duriye wal kunnam xanumaani ti dabre xayta ayas kanani yewna haye gama tumraati ademnu agenda le kenya sega gabab suda afrikan dirqamnu siyasa somaliya ra wa gababa jenne haat umuru gama warana kabati wa wal qabatu de sale kenya ityanuti ne cena ga michu abiya medie fi siyasa forki kan te president abdullahi mohammed farmajo ega filenno yero filenno biyetti jechuda biyetti ni cene sajeda menamne abda tamatre mutanno abiya medir rargeten filenno biyetti dabarsu yokan hambisuda fi itarkan fi fudate wordo fudan siyas ni somaliya ga gama kesa butete kan sheni turte yero biyetti ni filenno tide majurtu kanati ammo qondalli tika biyetti to kwaje famtete kan sheni jirtu ajecha qondala biyetti kana kana ratira wata mehordo fi ammo hoganan tika biyo le sabiyetti ministre mumme somaliyatin angora akka kafa mantair hoganan tika biyo le sa somaliya kuni ega president mohammed farmajo dafi nam har kamir gasati jedamu kanne eramu felenno onkololessa fugege famukeshatille president mohammed abdullahi farmajo dafi nama shora olana ba odan da har kamir gasati nama gumacha gudda gochu fi dandauda jedamete kan ega mature namni kun angora kafamu hordo fi ammo mormi jabatu ture gama president chati ni president chief minister mumbe gidduti walitti bu insi akka ture da ode fanno wane garasi ba ane kan mulisani ega namni kun yokan president ni somalia filenno bara dufu kana yokan filenno on kololessa dufu gege famu kana aya kana ratti dabun nama akasi dabuni president cha gaga udanda angora le samaksisi sudanda kuna mo hariro biyota sadani ethiopia ertra fi somalia gara ganfa africa gaga amatige sajru ratille ibba mata sani qabata jechura walt du feinam khana armando ratinu berinjirt male nu abraham ifchaltun fangu dora dubane wal erumi war kan sadene dictator saden ganfa africa jette an per dunyani isaias farmajo fi abiy ahmed walt du fusi ad dunyan an holy marriage durat khafte turte gabas khana wal qabat yero baye odul de rojanne ralli asomne jirra nammi kai rubin jedani jira america khesa diplomati olana political white house khamid asexe beer nammi khumal jede wagga sadin dura gaf bijir juar mahammad wal nabar sis nammi khundam jajjaba article sa dubbi sede juar na ergenam khana chuma barad article sa baye dubbi sugal ka mal jede garentun sadien dafsi subanna gaf africa balle siti kub qabadna jede laf khana miche adwa gumbulin farmajo filanno wagala mandura de fata biyi wal mariatet tabiyin dabref milkai farmajo umati tkhainami wal fite irde bisani filanno ka godam tuute dana amalle qumari tabate namichama foreign minister no intelligent wajir basasa khaitana mijese wajir basasa khamma jesa wanjana no dukulqulit tawba tulo de fanno kamnun waran ertra khaitat farmajo na mergenam fiqititu basasa hanku walqul qabu farmajo ni jesi dana dubarti ya basasi nama itti tokofa abote hirre kana sadanitti ichi gidduti ichiti wande nama ichi de henyan beektu imma waran Somalia ertra tergamele injira ture ertra ramu gara Tigray kesa sene yakama mirgana mo magara gara rawata ture kesa ti koda fudata ture kesa ti nama ichiti wan kana wal qabatan osolle parlaman biyetti lehim bekini bekte hoganonne kunnin wan hojjetan wa murtesan hunduma isaya silas parlaman kabu parlamati mariatu sinkabu kanu masayu wayesejechi sisal tokotok ne kan Kenya abiyai med office ati murtesete kanenne parlama beksisu kubinka parlamanti parlaman wonte ngin ben nuti bekni yeddutu jira inde kunisi mutanno do abiyai med kana fudate ti ga kanenne murto parlama male serabiyetti herabiyetti capsu dalolto ta gara extrater ge wan kana kesa ta ko da fudatan kan gode namni intelligence yo kan qondalle tika ajje famte kuni imma kana nama ittidi henyan bekto shit ragalen kamunsa Somalian tikko immo nurra foye rede yaad malif betta namni prime minister itu angora kaimi prime minister itu ango satini ango ke nafer remote ma ya president itu ango gudda ka biya sene president namni prime minister yo ka minister mumme hoggana kana kasu daf serbiyati ni hayyama sadar kasanati gochu indanda ichu ikko liberali da liberalu mank sani kabiramo farmajon gafa worri america filando ni deresu filando tan deresu qabdu dafiti parnamati dubbatu ti filando yero dioti godi gaf jedani dafe godi beta ikko na matamarille ya nambarat america ti varati namni kuni hoganota kenya ra foyeda
biyya Somaaliyaa dhamtu tulli iyyuu amma by the way Itoophiyaa irra fooyyee taatee argaa jirra bara. Itoophiyaa Eertiraa irra fooyyee amma Itoophiyaa. Jarri kun waan rakkoo irra buusan natti fakkaata. Haa ta'uuti garuu jijjiiramni siyaasaa naannoo kana deemu ka Somaaliyaa qofa miti. Uummati kun uummata tokko uummati Somaaliyaa, Somaaliyaa, Itoophiyaa, even Baha Afrikaa kana keessatti gaagaamni Mikaayil Ruubiin kaase waanuma itti deemaa jirru waan keessa jirrulleedha. Fuulduraati waan ta'e ilaallaga. Tole egaa daawwattoota keenya sa'aatiin keenya waan nu dura deemeef asuma irratti gabaabsuudhaaf dirqamna odeessaalee keenya har'a dhimmoota garaa garaa kaasuudhaan kan irratti mari'anne. Egaa isinis kallattii isiniif mijatuun daawwadha. Yaada keessanis nuungaa isinii jennaan yoon ingidaati Abrahaam Birruuf Guyyoo Waariyoo ogeeyyii teekniikaa waliin wal taane isin waliin turre waan waliin turtaniif ulfaadha. Torban gaarii qabaadha.